Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Prime Media kun Prime Log kan torbanitti guyyaa tokko darbu har'a torban kana torban guyyaa lamatti goonee jirra. Kun kutaa lammaffaa kan torban kanaati. Har'a keessummooti keenya kanaan dura keessummooti koo kan biyya Ameerikaa irraa turani. Har'a keessummooti koo sadaniyyuu biyya Awurooppaati, Iskandineeviyaa fi biyya Awurooppaa. Dooktarri Mazgabuu Ifaa biyya Jarmanirraa akkasumas Abboo Habiib Abbaa Joobir Jarmanirraa. Akkuma kana immoo Roobeeraa Biqilaa Norweey irraati. Hundumtuu biyya Awurooppaati, biyya qorraati. Anis biyya qorraa Kanaadaan jira. Baga nagaan dhuftanne fuulli keessan daawwattoota keenyaaf haaraa ta'uu danda'a. Garuu anaaf si haaraa miti. Baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Fayyee Ayyee, tilee baga nagaan baga. Ati seddu galee koomiyyaa tolee. Tole. Eenyurraa kan jalqabu hin beeku. Harriin hin jiru waan ta'eef harrii argaa hin jiru. Garuu Dr. Mazgabuu irraan jalqaba. Dr. Mazgabuu jaala qabsoo kootu turte yeroo dheeraadhaaf jechaadha. Akka gaariitti si beekan duba keessan iyyuu nan beeka. Dr. Mazgabuu mee ani jaala qabsoo siin jedheera. Garuu daawwattooti keenya si beekani mee Jarman irra akkas jiraattu si himeen ture. Garuu mee ati ofii kee akkamitti ibsita qabsoo uummata Oromoo keessatti, sochii qabsoo uummata Oromoo keessatti, qonna ati qabaachaa turte bifa daqiiqaa tokko ta'een mee dhaggeeffatootaaf yookaan daawwattootaaf nu ibsi. Galatoomii jaaltoleera. Ani Mazgaboo Ifaan jedhama. Biyya Jarmaniin jiraadha. Qabsoo Oromoo keessatti umurii koo dheeraani dabarse sadarkaa adda addaatti dirqama adda addaadhaa fudhadhee biyya keessattis haa ta'uu biyya hambaa keessatti qabsoo Oromoo keessatti qooda narraatii eegamu gumaachaan ture. Dhumarratti immoo bara 2000 fi 2012 irraati immoo kaasee adda bilisummaa Oromoo keessaati baheen yommuu adda dimokiraatawaa Oromoodhaa dhaabbate immoo miseensa koree gidduu adda dimokiraatawaa Oromoo ta'ee ergasii waan narraa danda'ame hojjechaan ture. Yeroo ammaa kana ani miseensa dhaaba kamiyyuu miti. Galatoomii Dr. Mazgabuu. Gara Jarman irraa egaa gara Norweey tuun dhufiin Jarman irraa Abboo Habiib Abbaa Joobir. Mee Abboo Habiib Abbaa Joobir eenyu mee amma sadarkaa natti qabsoo Oromoo keessatti qooda ati qabdu maal fakkaata? Ani Habiib Abbaa Joobir Baadiggaan jedhama. Dhaladhee kanan guddadhe magaalaa Jimmaati. Kanan baradhes Jimmumaa. Jireenya koo gara caalu adda bilisummaa Oromoo keessan ture. Bara 1989 gara 90 biyya Soomaaliyaa Muqaddishootti adda bilisummaa Oromootti dabalame. Bara lola Soomaaliyaan Siyaad Barre mootummaa irraa kufu sana gara biyya Keeniyaan deeme. Keeniyaa yeroo bara 1991 adda bilisummaa Oromoo biyyatti deebi'u gara biyya Mooyaalee nu jedhee Mooyaaleedhaan immoo itti gaafatama adda bilisummaa Oromoo kutaa godina Jimmaa ta'een ramadamee gara waggaa tokko fudhachuu jedhee isa booda immoo biyya Saudi Arabiyaa fi biyya Jarmanii jedhee sadarkaa adda addaa qondaala adda bilisummaa Oromoo hojjechaa ture. Bara 2011 immoo 12 qabee adda bilisummaa Oromoo keessaa of baasee qoree gidduu aadaa warra buurisan keessan jira. Hadda miseensa jaarmee akkamiitii miti. Waan an danda'u jireenya koo gara caalu qabsoo Oromoo fi hawaasa adda addaa keessatti waan humna kootii qooda kenneeran jedha. Kana amma finuma gaha. Galatoomii Obbo Roobeeraa Biqilaa gaaffiin wal fakkaataadha. Irra deddeebiin irra jiru. Mee ofii kee ibsi. Ayyee, ani Roobeeraa Baqqaleen jedhama. Egaa ijoollummaa yeroo qeerroo akka Asaarraatti kaasee nan qabsoo bilisummaa adda bilisummaan Oromootiin gaggeeffamu irraa qooda fudhataa ture. Bara 1991 dabballummaan leenjifamee yeroo jalqabaa nama waajjira magaalaa Gooreetti dhaqee banee durataan ta'ee cuukkootti hoogganee kan bane ana ture. Sana booddee akka caasaa yeroo sanaatti Konyaa Goree gaafatamaa ta'etan hanga gaafa chaartera keessaa baanutti hojjedhee. Sana booddee waraanatti makamee faca'iinsa waraanaa booda ji'a ja'aaf iddoo kan deeman naannoo jiraataa ture. Nan ba'ee hojii gara Sudaaniitti ba'ee achirraa biyya seenee woboo wajjinis qabsoo godhaa ture sadarkaa qondaalaatti. Bara 2000 fi amma bara 2000 fi
sadit nanno masudaniti sadarka gara garati gafa tama fudde odi ojetan ture kumala maf sadit alabe biya norwegen jira ta jira do kanatis dirkama gara gara fudde ojetan ture akuma jallen nadra dubbatan amadubbatani bara ya bara bara kumala maf kudala ma kase adao hunde surra kase ojinan ture ajirattis dirkama sararka kore giddu tudde no jeta ture gababa mat kana fakkatan okay galatoma onde ke sanu on akkan wadde tondu de ke sani dura misin sota dablu so mauromo baradar ga gumma ke sani wora tuktani boda bure famu adda demokrata oromo ichara bara kuma lama kuda lama kuda sadi aniske santri wante walbena kapso kana ke tukuma chawan turtani da unde ke sanira dubbe ke sanira kana dubbe ichara da wato ti saka kana tukuma da malif kum barba ci se wan it aso witade nu kana ke jatti mal kuwa kamna sadiru namo dagge fatozni enyumma ke nyakka be kanin male qabso ke sattina monni wore ga manjiru namonni qamati da manjiru namonni kirenya ti da manjiru namonni carranu ti arra alabani arganne kana tun argatin afanjiru ante fi sanani tino fi fumiti kana dawto tisnu be kun tino fi mu tun daini wandubannu kana wandubachu debnu kana be namo himbe no mambe na isajiru ba jizu fi galato maga garaga fi tinu fa amma matadure nu jala gedda ne oni ti koppa e wandiratore matruinu jilagi drame ke giddu kana waye inji fatamu humnati pl fitu dubatam isin dababti asa kam uk san kan jirana timtanitu garu du ganjiru undumtu bara charteri adablu summa oromo itigabatam marakaturtani fi biyebake itkabakatani baqa namni dividandu fitin ke san jirana timfakatu nami scholarship dan bay with engagement and you know fakatun dum tike san bak ambatani kana kezetti kan bakatani batani kan akai sin jiratani biye sana kezetti kapso ni jiratu mayo kan dande ni kan gode umnati plf kana ta mundu gata kana fi rugutamu umnati plf kana dadabu umnati plf kana rugutame mu amira awala mira yojechu bandere dadabu kesetu humni magal humni sarin di gudda magala gudditti tan kesa jiran kesetti rugutamu sai roda gesani mant tiragame me bo robere serangel kaba ya ugadu bachu fi murni tpl fi balan akada abat an misesa daban ture nibena yero chartra sada kasne charteras bodas warana ojini bobba antre wante efi halotan mudatan yero sadatti qajel chembeka kana fi humni kuni balanni nura dakapsi se midanni nura nge e lafake nyaratti sanam akamma ilallu kana miti ugaru modu bachu fote yobu oboda debde ilalli baye guddature sanavodelle ummata kenyaran bala gudda ge sisature akka carrate en anin qabamin male misenso ta dabli summa oromo carra sana kan akka be heddu tujira olitti qabani didde setti ratige suture tiko suture akka wan lola dan dabani akka wan dabe sata anitti worana kenya fudatani amile capsu suture arra yeronan oboda debi yerosana yeroga baba takastatan sidola betan jira dige saturan turban sadi gidduti mesha amma kana saraka kana raga ani arbukot ani baye gamade tplf saraka kana ti jiradde chachabe keisa waranan wabratun tan waranatin adaman kana adatatuan sanan akakana yerosan taan arkubat gamachuna tiragama heddu gamadira galatole rovira gara doctor mazgabu no doctor mazgabu me at reflectioning ke mali mal arkite mali akuma moroveran jere humni kuni humni tplf kuni humna mesha gudda qabachu dani mutanno kapso barad era fi humna injifata muhim dandenye akade to fi saturi
amagaru warana torban sadi hinchal ke isette kana burkutaye amma magala guditti gaddi sutti gawun mind reflection in kemali fayate dura undum tikenye yu humni tplf kambiya jeqa sabajeqa ture injifamu injifatamu satti bagagam manne jechuni barbada tplf ergiga fabiya qabate ti bod ummata oromo jin walworana ture ummata oromo qesarat isaworana ture chala hammadu makanatimmo maqadab lisumma oromo tini media ratille worana ture tplf fi munqasu wan heddu natti daga mutujira imimman goto wan oromo mek didde sakesa ziwaye kesat maresa kes baka addaddati duman yero yadaddu really tplf mu amun anan baye gamachu guddatu nat aga ilman oromo ibota mekan ukamani baka sambuan hamman mawalla alaman jirani yeron kana dagaw mu amu tplf gamachu guddatu nat aga yo iyadana wagabaye nture irrecharatti sirni wayane da oromo dibatorba oliro tokicha kaninni fite so yemu kana yadannu dinni ciman ummata oromo da tplf akkate alli oromo sammuti yadu hundumtu wan kanatti gammachu gudda qabaje etani ilalaan hatau male murnoni tokko tokko yemu harati tplf in oromo duma kesati yemu sagaleta ani fi degere moyo mun argu gadda gudda tunatti dagam jerrikun warra qabso ummat oromo danyaate yokanimmo jerrikun siico senata ani haf warri tplf cina dabate tplf injejukun mali fi gocha tplf ummat oromo ratti darbe ummat etiopia ratti rawate kan hundumtisa dagatame sammuma malitin akawiyane bira dabatan nangal kanaf moamun tplf humna warana gudda hamma kana qabatte biyeshe tofi jarte dinagde biye sanagutumma qabatte tikabiye sanagutumma qabatte security institutions hunduma sa ijarratte yero gababa hamma kana kesatti yero moamtu really wanum ajaibatani baaye gamachu guddatu natti daga makarako kalato dr mazgab gara abiba bajo britinu famia abiba bajo warra jimma warra moti timma koni moto tatu moti kamrad ale yamma japsi yeda me odi fama me akami bo akavitlal tabe habib wan kuni gama da unduma kenyati kulkulama da baaye kamna isakana me akavitlal tati andu garabbi jirenyo ko kessa guyanan gammade indi guddan to ko kalesa generationi ko kessatte ani tplf ni barechembe ka tplf jarmia oftula kabe jo ethiopia te jarame gafa jal qabalo jal qabu idu ballise eprp dahe me sonin chapse dargi chapse haga amma jarmaya moha ufebiya kanaga heda esa dura modammo warraho ganoto tplf gari jarabi ma somalia tan akamotumma somalia ti basasani motumma dargi ratti hojita turanan beka kambara ku sagal sagal tami tokora yon kase darga ges ilmo ga ku da torba bashir ababullah kan jadambu fudra mana fada fabasa tajje sani ilma wogga ku da jaha ku da torba na maga hu darga gesa tokko beksisa wa micce wal gai adabul summa warmo gegges ani magala agarot makina nde maru mati sa fudra tajje sani isarra darbe jalle ananno misens hore giddu adabul summa warmo magala jimmat hawasa dirqisi sani murtidu atti dabar sani jallan qaqali
akka zeenu Abdul Qadir warra qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessa waggaa dheeraa ture ajjeesanii jaallee guutuun miseensa horii guddoo adda bilisummaa Oromoo yookiin abbayyeen sababaatiif illee fi marfamee of wareege jaallan akka baaboraa hadde doonni gallee hin barre jaallan akka abbaa faaroofaan biyya Kanaadaa Ameerikaa dhufee biyya sanatti waggaa yara dheeraa man hidhaa ture kan hundarra darbee waan gabaabaan isinii himaa namoota 17,800 Koonyaa Limmuu Awuraajaa jedhamu bara sana keessaa buqqisaniiti adda bilisummaa Oromooti buqqisanii Oromoo fi ummatoota Oromoon ta'in wal lolchiisanii kanarra darbee shirri jara kanaa namoota 7 Oromoon ta'in Oromoo irratti ijaaranii shirri jarri godhan kana 1-2 jedhee lakkaa'amuu danda'u dhumarratti Jimmaa godina Jimmaa xiradhee guddadhee adeemsa bu'aan bu'iinu dhowwanii akkaataan naannoo sana biyya xiradhee guddadhe keessa akkaataan biyya sana keessaallee itti baqadhe waan yaaduuf waan deddeebisee tuuniin jaallatin biyya sana waan ba'ee fi rabbiin guyyaa haddaa kana nu agarsiise TPLF hin mo'atama kan hin jedhin lola 7 keessatti mo'atamuu irratti dhugaas ni jedhaa gammachuu guddaa irratti natti dhagahama. Hogganoota waraana kana geggeessanii qondaala waraanaatii fi warra akka waliigalaa ajajaa dabarsaniif kabajaa qabuun carraa kanaan ibsachuu barbaada. Tole galatoomi. Gara Roobeeraan dhufaa jira. Roobeera, waraana kana egaa TPLF mo'amte jenne, mo'amte waraanni hin dhume jenne beekaa, mo'amteetti yoo xiqqaate humna 7 irraa qabaachaa ture sana qabaachuuf hin deemu yoomiyyuu. Isa kana keessatti rakkoo dhaabbilee jaarmiyaalee Oromoon ilaala. Rakkoon jaarmiyaalee Oromoo of duwwaa ilaalu, of keessa duwwaa ilaalu. Itoophiyaa hoogganani Itoophiyaan kan keenya miti dhaabbilee jedhantu jira, namoota jedhantu jira. Waraana kana keessatti ajajaa humna waliigala waraana Piraayim Ministeeriin biyyichaa irraa kaasee amma loltuu gadii jechaadha. Namoonni waraana kana keessatti qooda fudhatan, namoonni waraana kana waraananii bu'an eenyu fa'i akka keessa? Hayyee, gaaffii hamtuu na gaafatte. Isa dura beektaa wanti Itoophiyummaa kuni hedduu wal falmisiisaadha. Hedduu wal falmisiisaadha wanti Itoophiyummaa kuni. Ofii kootii fi yoon ilaalee Oromoon akka Oromootti Itoophiyaa jibbe hin jennu Itoophiyaa Oromoon barbaadutu jira. Itoophiyaa warri durri biyya bushaa jiran barbaadantu jira. Itoophiyaa wayyaaneen barbaadutu immoo jira. Amma rakkinni jiru isa kana yeroo boodatti deebi'uu dandeenya. Itoophiyaa ammaa kana keessatti haala amma jiru keessatti jechaadha. Akkaataa caasessaa yoo fudhanne waanuma lolaa ammaarraa kaafne ajajaa waraana waliigalaa Oromoodha. Humni qilleensaa Oromoodha. Ajajaan walii humna qilleensaa jechuudha. Kan liyyuu haalii yookaan komaandoo sunis ajajaan Oromoodha. Loltuu keessas baay'inaan humnaan akka baay'inaatti waan ta'eef Oromoo ta'uu mala yoon odeessa guutuu qabaachuu dhaabaadha illee qooda Oromoon sana keessatti kennu guddaa ta'uu shakkii hin qabu. Ilaa waan beeku nurra jiru. Kan itti wareegamee itti du'ee waan meeqatti kaffalee maqaleetti galche Oromo. Ammas lola kanaa hoogganee tarsimootti baasee sadarkaa xaqqalaa ministeeriitti kaasee wanta kana akka milkaa'u sadarkaa amma jiru akka jette lolli hin dhumne sadarkaa amma jirutti kan godhe Oromoodhuma. Kan irraa sirbaa jiru garuu kan biraati. Injifannoo kana fudhatee kan akkuma isa yeroo Adwaa sana
ammas kan isaani godhatani amilee ijoollee isaanii yookiin immoo ofii isaanii kaasanii amilee biraa ittiin cabsuudhaa fi akkaataa ittiin deemamaa jiru ilaalaa jirraa jechaadha. Kanaaf gabaabumatti jechuun kan hin barbaadu gaaffii keetii fi lolicha mataa ta'e kan hoggane. Hogganas las waraana jechuun hoggana. Kan hoggane Oromoodha. Maqaleetti kan galches Oromoodha. Waraana kanas kan sadarkaa kanaan waan hundumaa baasee lolchiisee asiin geesse Oromoodha. Injifannoon kun sabaaf sablammootaa wajjin ta'e akka warri biraa sana fudhatanii ittiin fokkoran miti kanuma keenya ture. Oromoon illee kooti jedhee itti boonuu qaba malee Oromatti kennee akka durii kunnan ilaallatu jedhee taa'uun sirri mitiin jedhanii ofii kooti. An ittan boona, ittan gammada, dhumi wayyaane Oromoo dhumaan bakka ga'e isa jedhutan of hubadha. Sichikaa bakka ga'u osoo jiraate Oromoo maan bakka ga'a jedhee tan hubadha. Galatoon. Dr. Mazgabo gara keenya fa'a waan bareedaa kaase Roobeeraani. Amma waraana kana ilaa humna TPLF kanaa kan ari'ee magaalaatti galchisu humna Oromooti. Ammas waraanaa immoo kan nagee badduu baase humna Oromooti. Amma humni Oromoo kuni maqaa Oromiyaa nuti hin ta'in maqaa federaalaatti hin deemee lolee dhugaadha. Kan nuti barbaannus sadarkaa federaalaatti qooda Oromoof malu tokko Oromoon qabaachuutu irra jiraata malee guutummaa amatti biyya sana Oromoon fudhatee akka barbaade gochuutu irra jira kan jedhu miti. Kanarratti mistakii gochuu hin qabnu. Humnoota federaalistii humnoota wal ta'an biyya sanaatti Oromoon bakka isaan malu qabatee hoogganuutu irra jira kan jedhudha. Kanarratti walii galla. Lafinni itti hoogganamu siin jiraata. Amma isa kana egaa adda baafnee akka dubbannutti. Humni kun egaa Oromoo ta'e, humni kun egaa Oromoon ari'ee Maqaleetti galchee ammas Maqaleetti humna kana dhaqee badduu baasu Oromoo ta'uu ta'e. Dhaabbileen Oromoo maqaa Oromootiin qabsaan waggoota dheeraa kan lakkoofsisantu jira, kan qawwee baatantu jira, Roobeeraanuu keessatti qooda fudhateera kunoo waraana bilisummaa Oromoo keessatti jechaadha. Isaan kun milkaa'uu dadhabanii dhaloonni kaleessa ka'e kun, waggaa arfanarraa ka'e kun. Kan ari'ee achitti galchee har'amuu achitti dhaqee badduu baasu kun. Mee adda addummaa maalii argita? Maalii rakkoon keenya sadarkaa dhaabbumti maqaa Oromootiin socho'u inni silaa hidhatee waggaa shantama irraa hidhachuu jalqabe kuni akkamiin milkaa'uu dhabe? Gaaffiin kee gaaffii cimaadha jaaltoleeraa. Atis nama cimaadha bilbisi. Dhugaa masaa dubbachuutii fi jaalli Roobeeraan kaasee ture qabsoo waggaa dheeraa godhame keessatti wayyaaneen biyya kana gadi hin dhiibtu, wayyaaneen uummata hin fixxi, isheen illee uummata kana nan fixa malee biyya kana hoogganummaa gadi hin dhiisu kan jettu ejjennoo qabdi. Tooftaa baay'ee bishaataatiin humni jijjiiramaa. Wayyaaneen utuu isheen biyya kana hin diigin uummata hin balleessin akka isheen biyyattu galtu godhe. Humna jijjiiramaa yommuu jedhu immoo hundeen humna jijjiiramaa immoo qarree fi qeerroo Oromoo kumaatamaan lakkaan itti of wareegamaniidha. Kana keessatti dhaabboleen siyaasaa Oromoo bakka adda addaadhaa turanii gumaacha isaan godhanii gumaacha xiqqaadha jedhee kan ilaalan. Bifa kanaatiin wayyaaneen biyya sanarraatii buqqa'uu dandeesse. Wayyaaneen ergi achiitii buqqaatee booda silaatii kan jedhamaa ture dura bara dheeraa Oromoon biyya bushuu hin danda'u yoo Oromoon biyya bushee hin diigama ejjennoo jedhutu ture. Ammas wayyaaneen waraana silaa biyyattii keessatti Oromiyaa keessatti geggeessuun irra ture malaa waan buqqaameef waraanni kun deemee biyya ishee irratti geggeeffame. Kunillee hedduunsaa hoogganoota Oromootiin ta'e akka Oromoon biyya kana tiksee bushuu danda'u ragaa ta'e agarsiisee jechuudha. Egaa jaarmoleen Oromoo yeroo baay'ee jaarmotuma keessa turre keessaati yoo fudhannee ilaallee viizhinii hin qabanii gariin isaanii immoo maqaa Oromoon haa deeman malee hidhata wayyaaneedhaan warra qabantu jiru. Isa kana jette irraa utuu hin ta'in dhaaban wajjin hojjechaa ture, dhaaban icciitti hidhadhee beekaa ture.
walit hidata wayanin abakana jink abachatu te abikun wayane jink abachatu ratin dubbat wanen dubbat ukanamu raga kabatamali nafatika kanafiti barasana kes fuldura demu hindandeny yero karato oromo bobbas mu karato ko mo hinkapsis natur so abulen oromo jiran vihini qofautun tein tokkumalle qabatani imma oromo dursakennani of waregani ummata kana durabu ani qabso kana milkesu hindandeny vihini sa hinkaban so isakana ga abulen kun amma utu yero gartu nadda dada imma mo icce yo kan jifamu wayane kana nutu hinjifati jedani wal saman kan abulen oromo gari wayane jiyo mud abatan agarra kun namagaddi sisa kuman sila calqaba jederratti san kun siico sena tani hafu kanan jedef amma garu oromon tokkotae oromumma ratti waligale dimmo oromo ratti waligale dimmo jobbi ratti waligale biye kana warra hogganani fistumse isani lisan duka lafa itti deggeru qabutti deggere lafatti mormu qabutti simmo morma biye kana gara ful duratta kan facci suq abaje de tankas ga fi jabdu tokko sila giddu tijal roberan kase tur oromumma Ethiopiumma wal falla godani worradi yesan tujiru am uguma calqabarratti yero qabson bilisumma oromo calqabe oromumma Ethiopiumma wal falla turan sababi sa barasana kes Ethiopia tu oromumma ballesu ti fojjecha tur Ethiopia tu ada oromo afan oromo ballesu fojjecha tur oromo addati inkode dalla oromo gidduti ijari od Ethiopia yero sana oromumma wan ballesu ti fojjetef falla oromumma tud kana fi yero sana oromonis oromumma sade fachuf dirqiti falla kana abbachu turature qabso bara era geggesetin oromon mirgota baye debi ergi gomfate oromumma sas debi ergi kabachi seti bod oromo fi Ethiopian amma walsimatu male addadamit garu Ethiopia she kami barbada oromon kanjedu kangara fuldurat oromon oromumma sak abate hundumtu enyumma sak abate Ethiopia mo walin sheri godani hundu akagaye saatiitti wanta sarrati barbade gaye sarrati barbade gumacha biyetti bushan sanaturati egam so kan manjechu barbade galato baye detaili da yuda ulfado baye galato bo abib gara kenno fajira me waye matopi ma fi oromo ma kana tikko tutuku dendaw nu rajira ta malifam mayu rakki nijiru humni kani celebrity ko da ma jifanno makalisa roviran sila kasir humni kan ga baye chajira itigam madajira inni kan kenya garu amayu co kaduma ashmuri ma sa ajira cha in fact namo tokko nami baye akkamale wankana bala da fadura da batatura ni fi injifanno wayani e gatrani galagalani umnoti worana kana ogganani mo no romo da wante fi timbonu kamna kanjeru agar si sajiru qosamiti nami lama sadiyu yo guyado kotti waje tujal kame inni kan graduate ge deru danda cha rakon kenya so danke nyama warri Ethiopia kanati oni gona Ethiopian kan kenye jena ni tini sirbu. Kan nudi omi Ethiopian kan kenye je chujal kama na meka kieti mali fre wa Ethiopiumma forumumma kana irre dabarre adi demokratu wa oromo yu gafat abate rakko noromo vi furmani kapso rakko oromo Ethiopia kieti furama kanjeru niti adi demokratu wa oromo abate warabure isan kesa mokato kutatina inteta me am attamiti de majira amma oromon Ethiopium ma durbara re fatwali yot de balle turte sanare jiramo oromon u banna mani rage jira oromoni garre calu bakuma kale sar jira ga fadura kuma sir doctor mazgabun kase Ethiopium ma tu falla oromon ma dabatef hofta daf jecha ak oromon afansa ha sa e ada sa
deeffate oromummaa hundee gadhaahuuf nu Itoophiyaa miti jedhame jedhe hogganni bara sana. Kunimmoo deebisanii oromummaa deebisuudhaaf tooftaaf waan ta'e malee tarsiimoo qabsoo bilisummaa oromoon turre. Inni tarsiimoo tooftaadhaaf jedhame sun hadda namoota hedduu biratti hubannaa gahaa dhabuudhaan gariin nama keenyaa bakkuma kaleessaa jira. Bara 1991 kaasee oromoon afaansaa deebi'eeraa, oromummaan deebi'eeraa, afaansa aadaasaa kabajachaa jiraa. Kanaaf inni guddaan aangoo politikaa biyya sanaa dhuunfachuu. Kanarraa kan ka'e tooftaadhaaf mooraa qabsoo bilisummaa oromoo waan faca'uurraa kan ka'e gariin aktiivistoota oromoon akka inni dudduuba deebisee madaasaa kanaan duraa qofa hooqaniiti oromoodhuma kana kakaasan malee Itoophiyaa biyya jedhamtu kana. Kan ijaaree fideen asii ga'e kan silaa nuti boonuu qabnu seenaa nuus biyya kana ijaara keessatti qooda guddaa qabdutu warri biraa nu saamanii bakka silaa nuti boonnee ittiin of dhaannu jarri biraa nu jalaa fudhatanii jedha. Kan biraa dabalata waan ijaarame oromoo kaafte silaa keessatti waan xiqqoo dabaluun barbaada. Akkuma yaadatamu bara 1991 fi 1992 dhuma keessaa adda bilisummaa oromoo kan mootummaa cimsaa keessaa dhiibee isa dhuma bara 1997 adda bilisummaa oromoo biyyaa baase jaarmaa TPLF. Dhuma 1997 TPLF fi shaabiyaa waliin adda bilisummaa oromoo rukutanii adda bilisummaa oromoo immoo gaafa biyyaa bahu bahee dhaqe Eertiraadha. Baay'ee kan na gaddisiisu gaafa bara waggaa lammanadhaa cabaan argamee hogganni fi adda bilisummaa oromoo biyyatti gaafa deebisee hogganoota TPLF wajjin hariiroo dhaabbachuun baay'ee na qaanessaa isa dhugaa taanaan hoggana akkamii jalan deemaa ture kana jedhe baay'ee na saalfachiise. Kanuma jechuun barbaada ammaa fi kanaaf oromummaa fi Itoophiyaan illee waliin faallessuu silaa akka seenaattis tana nukuushi jedha. Biyyattiisa nuti booreessedha biyyi kun biyya koo jechuun karaarra jiru deebisee warri siyaasaa fi warri seenaa biyya keenyaa seenaa biyya sanaallee deebisee qoratee tartiiba qabsiisuu qaba jedha. Galatoom gaaffii dhumaan isiniif qaba tokko tokkoon isiniif qaba hunduma keessaniif iyyuu roobeeraatti nu fagaa roobeera. Amma gaa waan keessa dabarre amma xiqqoo tuttuqneerra. Kuni kitaaba guddaadha yoo barreessine kan nama tokkooyyuu kan namni tokkoon keessan dubbataniyyuu yoo diteelii barreessine kitaaba guddaa ta'a. Garuu amma akka miidiyaaf ta'utti keessattuu miidiyaa jabana kana gaggabaabsine kaa'uudhaaf akka ta'utti adeemsa keenya akkamitti luucceffachuu qabna Oromoon oodiyensiin keenya daawwattoota keenya biyya. Biyyatti daasporaan ammaa waan dalga namatti galu hojjetaa jira kan jedhu biyyarraa kan dhageenye. Miidiyaa marratti ba'aniillee yeroo isaanii ergaa daasporaa irraa darbu kana keessatti akka joon ja'anii fi daasporaan bakka nuumbuu sadarkaa jedhu ga'anii rochaa uummati kun. Nus daasporaa dhaga. Daasporaan kun hundumatu kana joon wanni ta'amoo Oromoon kan garamitti luucceffatee deemu ture jiraata. Konfiyuujiinii kanaan dura wanni wal xaxaa kanaan dura keessa qabsoo xaxamaa kana keessa ba'ee fuuldura tarkaanfachuudhaa fi tokko mootummaan ammaa deemaa jiru kun Oromoodhaaf maali? Dhaabbileen siyaasaa warri mormitooti jedhamu kun Oromoodhaaf maali? Garamitti luucceffatee deemu qaba Oromoon kana daqiiqaa lama sadii gidduutti nuu himi. Kanuma gaaffiin koo kanuma hunduma keessaniif. Gaaffiin kee baay'ee bal'aadhaa. Guyyaa tokko nama dubbachiisaa. Kan nuyi itti deebifnu immoo daqiiqaa lama sadii baay'ee nama rakkisa. Isa jalqabaa. Kanan jedhu. Hin yaadatu yoo ta'e gaafa OEDF-dhaan dhaabne akeekni keenya ni jalqabaa. Diyaasporaa qabsoon jiru kun biyya seenuu qabaadha. Sun milkaa'ama biyya seeneera. Uummati biyyaa alarraa waan eegu tokko iyyuu hin qabu amma silaa akka kootti. Lafi xabii jiru biyya sana keessa. Dhaabni siyaasaa hundumtuu bifa kamiin haa ta'u biyya galee biyya jira. Kanaaf uummati waan alaa jiyaasichi dhaqatu hin taane biyya keessaatii
alatta sirbu qabamale alaati abban barbaade waabittile isatterge burjaaji humu qabne ture kuni ummatikeenya kana beeku qaba yookaan hubachu qaba sajeru da qabsooni sabra jira laptitti qabsoon ta'u sachi ijjiramni kan ta'u danda'u sachi ala kana waan eeganu jiru waan ala kana irraafachu gaariidha sajeru da kabra maaltu ta'u qaba dhugaadha yeroo amma yeroo teenye ilaallu akka jaarmiyaat sabi guddaan ammana ga'u kun jaarmiyaa jaba ititaa tokko qabaataan jiru. Isaanuma jiran gidduutu rakkinoota hedduuti argaa jirra. Jiru irratti maqaa dhooftu yoo hilaalte keessa isaanii haala isaanii yoo ilaaltu hin jiran. Ummata kanammoo jaarmiyaan ni feesisa. Yeroo kam caala yerootti ummata Oromoo jaarmiyaan isa feesisu amma. Mootummaa kana bukkeetti jechuu kooti. Kanaafi ummati Oromoo yeroonnitti olirraa otuu hin kutin maree geggeessee jaarmiyaa jabaa tokko mootummaa kanaan dorgomuu danda'u yookaan mootummaa amma jaarmiyaa kana geggeessaa jiruun dorgomuu danda'u tokko huumuudhaaf yeroonnitti walitti dhufee maree walirraa hin cinne godhu amma jedheetan kanani eegu kanan abdadhu. Sana ta'uu baannaan dhugaa dubbachuuf warri dur nu bishaa turan amummataa jiru. Argaa jirra waan isaan godhaa jiran akka isaan ta'aa jiran akka jedhan ta'uu miti. Garuu ta'uus ta'uu baatan waan nu akka sabaatti hojjechuu qabnu uummati keenya mari'atee masmara yookaan taargeetiin Oromoo maali? Wanti kan Oromootu qabu hin qabne maali? Oromoo hundumaa kan olitti fidee iddoo kana eenyuyyuu darbuun qabu jennee sarara diimaa kan nuti keenyu maali? Isa jedhu irratti Oromoon ol ta'ee waliin mari'atee lafa kaawwachuu qaba. Akka mootummaatti mootummaa ammaa bari ormi kan kee firoonfatee siin sirukutuu barbaada. Keenya immoo kan isaa ala goomsee ormaaf kenne sanaawusaa humna qabu caasaa qabu waan barbaade matti gochuu danda'u ormatti dhiibee qabsuu bara dheeraan godha jedheeti sanaaf guttifata nama baay'ee jechuu ta'uu baate lammii tokko kun ta'uu mala. Keenya atuyyuu ta'uu baatee akkaataa itti dhimma keenya hojjechiisnu irratti hojjechuu malee akkaataan amma itti deemaa jirru kun sirrii mootummaa kanaa baqachuun lagachuun mootummaa kanarraa fagaachuun yoo Oromoo miidhe malee ulaagaa kamiinuu Oromoo iddootti gargaaru hin qabu. Yeroo ammaa hundumaayyuu gaaffiin Oromoo affeera. Dhiifama naa godhee daqiiqaa tokko qabamte. Gaaffiin affeera. Ammaa yoo ilaalte dur nuti kan nuti gaafataa turre waan aadaa keenyaa, waan afaan keenyaa, Oromoon ofiin abulchuu waan akkasiiti. Amma gaaffiin akkasiin gaafatamu yoo ilaalte. Gaaffiin gaafatamu maa inni abaluun waa abushuu. Abaluu hidhaatii aba'u sirriidha. Namni hidhamuun qabu hidhaatii ba'uu qaba. Abaluun waa bashuu mirga filachuu qaba. Garuu kun sadarkaa kanatti warra wal nama lolchisiisu miti. Waan gaafatamu iyyuu sadarkaa dhaban irra gahamee jira jechuun garuu gaaffiin gaafatamu baay'eetu jira kan hin deebiin jiru. Sana hurraanfateera namni. Kanaafi dhugaa dubbachuuf qalbiitti deebi'u nama feesisaa isa jedhu dubbachuudhaan kanan barbaade. Yeroo gabaabaa kanatti yaada tichanii egaa waan barbaadan dubbachuun nama rakkisaa. Baay'ee gaariidha. Wonderful. Baay'ee bareeda. Tole egaa Obbo Habiib mee gidduu jirta waan ta'eef egaa. Mee caalaa waan yaala roobeeraan jechuun xiqqootti dabaluun barbaada. Amma rakkoo gurguddaa qabnu keessaa diina keenya isa tokko guddaa duudhaa baatus ammaaf gaggabeera. Gufuu guddaatu fuuldura keenya jira. Chaalenjii guddaatu gufuu karaa hin mul'ata. Kanaaf yeroo ammaa kun isa kanaan duraa caalaa hoggana dandeettii qabu jaarmiyaa guddaa tokko Oromoo barbaachisa. Kanarratti itti yaaduu barbaachisa. Kabira mootummaa kanarraa fagaachuun nu gargaara jedheen yaadu.
akuma yaadattani waggaa 27 darbe warri kaan abshaadha afaaniin mootummaa darbe EPRDF makana arrabsaa mootummaa sanatti siqanii caasaadhaaf carraa jiru mootummaa sanatti gargaaramanii aadaa afaan jaraatii fi daran guddisanii sirna sana keessatti qabeenya horatanii of kaasan kan inni gama keenya waggaa 27 darbe mootummaa kanatti gammachuu waan hin qabneef oromoo mootummaa kanatti siqinaa oromoo mootummaa kana keessatti qooda fudhatinaa namni mootummaa kana deemee dhaqee dubbisi akkasi waliin jennee waan hundarraa wandhoowwanee tadharra geenye isuma kanaan waggaa 27 darbetu ammallee itti fufaa jira bifti kun immoo qabsoo keenyaaf nuun gargaaru carraa jiru itti siqanii gargaaramanii mootummaa kana duukaadhaan immoo biratti jaarmiyaa yeroodhaaf akka gurmuutti jaarmiyaa oromoo tokko ijaaru gara fuulduratti immoo haalli gara jaarmiyaa akka gurmuutti ijaaramu irraa immoo akka istiraateejiitti gara jaarmiyaa yaadaa yookiin gara paartii yaadaa wal falmuutti deemuu qabna yaadamuutti qabaa kan jedhu ni qabaan. Tole gara Dr. Mazgabu nufaa. Dr. Mazgabu ishee kanatti naa dabalta. Waan amma obboloonni jedhan irratti ishee isaan jedhan irra deebi'uun dura hin jiraatu maaltu fayyaa gireetti. Waan asitti naa dabaltu amma wanni qawwee qabatanii bosona lixanii mootummaa lolanii moo'u suni indikeeshiniin sun amma humni makaanaa isdii ta'e iyyuu cabuuni waan sana waan milkeessu natti hin fakkaatu waan sana nutti agarsiisa natti fakkaata akka laalcha kootiitti. Ishee kanaanis wal qabiiti mee akkamitti deemsa keenya akkamitti toora galfachuu qabna kan jedhu naa ibsiiti sanaan xumurra. Ayyee haa ta'u fayyaa ta'e jaallan warra kaanii ibsaniiru akka oromootti waan gochuu qabnu akka oromootti gaafa cabnes faca'anee cabne gaafa qabsoo calqabnes faca'anee calqabne akka oromootti tokko hataanu maleessaati akka jaarmaatti tokko taanee hin jiru har'allee faca'anee jirra. Sana keessaatii ba'uu danda'uu qabna. Har'a carraa Oromoon qabu akka jaarmaatti yoo fudhanneenne kaayyoo qulqulluu lama duwwaatu jiraachuu danda'a. Tokko federeeshinii sabdaneessaa fudhachuu inni gara biraan citanii ba'uun Oromootiif hin ta'u. Sababa isaa yeroo dheeraan fudhata ibsuutiif. Federeeshinii sabdaneessaa kanarratti waliigallee yoo adeemne gaaffiin Oromoo hedduunsaa hin milkaa'a jedheetani kan inni ilaalu. So, waan qabsoo immoo dura waggaa meeqargii yaallee dadhabnee booda qabsoo baraneen kan nama baasu qabsoo karaa nagaati jennee fudhanne yeroo adaawu ijaarrallee sanaatiin seenne. Qabsoon karaa nagaa kun immoo agarreerraa milkii agarsiisee nu hinjifachiise. Kanaaf ammayyuu taanaan wanta nuti lafa kaa'achuu qabnu qabsoo karaa nagaa. Hunduu kanarratti waliitii gala jedhee tan ilaala. Qabsoon karaa hidhannoo immoo TPLF meeshaa biyyi tokko qabuuti ol hidhattee milkii hin agarreen. Dinagdeetu hunduma caaltee milkii hin agarsiifne. Mo'aan meeshaa duwwaatuun ta'een mo'aan yaada. Mo'aan jaarmaadha. So yaada mo'aa qabannee jaarmaa cimaa tokko jala hiriirree mootummaa kanammoo inni barbaade deggeree inni barbaade mormu garuu isa kanaan dura irraa adda ta'uu qaba. Kanaan dura Oromoon gogaadhuma morma waanuma Oromoon waanuma dhaabanni mormu hojjetu jedhee morma waan akkasii nuun baasu. Wanta deggeramuu qabu irratti deggerree wanta mormuu qabu irratti immoo yommuu mormin isa caalaa waan bishaataa dhiyeessuu qabna. Inni kunis tooftaa karaa nagaatiin ta'uu qaba. So, karaa waraanaa nuun baasu, mootummaa qaratti mormuun nuun baasu, mootummaa kana jabinasaa mootummaa Oromooti. Jabinasaa jabeessinee, laafinasaa qeeqnee yoo jaarmaa gara biraa immoo kan dhaabbannu taane jaarmiyaa karaa qulqulluurra adeemu, jaarmaa tooftaa ifa ta'e qabu, galma ifa ta'uu qabu, garee tokko qabu dhaabbannee ka'uu qabna. Hundi keenya adda bilisummaa Oromoo keessa turre. Addi bilisummaa Oromoo inni dhugaan durii waan qulqulluu qaba. Kaayyoo qulqulluu qaba. Addi bilisummaa inni 4G diinammaa immoo garuu kaayyoo qulqulluu hin qabu. Kanaaf nuti
wanta qulqullu tokkorratti oromoo wal ta'e mootummaa kana akka mormituutti isa ta'u akka deeggaraatti socho'uu qabaa jedheetanii yaada mootummaan kun jijjiirama hedduu qaba jijjiirama hedduu fidee mootummaan kun immoo deeggaramuu qaba jedheetanii yaadarraa fagaachuun sirri miti jedhama yaada akka kootti akka mazgabuutti. Galatoom akka kee qofa miti nama hundumtuu akkasuma jedhee ani lekkuma kanan jira. Kan ofii dhiisanii waan hin jirre argite magaalaatti dhiiftee bosona dhattee lafaa kaasuun waan hin fakkaanne. Baay'ee galatoomaa obbo Roobeeraa Biqilaa Noorweey irraa, obbo Habiib Abbaa Joobir Jarmanii irraa akkasumas Dr. Mazgabuu Ifaa Jarmanii irraa yeroo keessaniif hedduu galatoomaa. Mareen keenya kun itti fufaa yeroo biraas isin hin hafeera. Dhaamsi keenya uummata bira ga'uu qaba. Namoota akka keessanii muuxannoo qabsoo qabuu fi beekumsa adda addaa qabu. Uummata keenya barbaachisaadha. Gorsi xiqqoon qabdu, yaadi xiqqoon qabdu waan hundumaafu hedduu galatoomaa isiniin jedha. Yeroo gaarii qabaadha. Fayyaa ta'e. Fayyaa ta'e hedduu galatoomaa.